Balaan nu dhufee bar jaartis nu jalaa guurte, TikTokiin ilmaan nu jalaa guurte, hirriiba nu jalaa guurte, Abiyyi waan nu godhin nu gootee bar. TikTokiin dura akkanatti hin jirtu. Nama lama waliin dhayixi, sadii dabaree maarree dhufu jira jaanii dhaadheessanii bar. Akhbaar jadiid akkana nama sadii naquu deemti, maarree buufadha, update godhadha, nama sagal naquu deemti. Akkuma dhaawatan argite akka waahyiin buu jirtu kana jedhan. Ganda gaafa social media dhufu, gaafa TikTok cufamuuf deema, maarree buufadha, biigoobo maal buufadha jaansan. Wallaahi hanqas takka waan akhiraa qiyaamaa dhaabbachuu deema jedhanii itti fakkaatu, akka alaan alanii bar walitti dhaammachuu lubbu wal dhabne egaa isaa dafanii social media biraa takka gamana banadhaa jedhanii, ammaas akka wal argannu jedhanii, qeyroo janajjanaan teenya gama isaa yaatu akkana dhaadheessanii beektu. Jedhan hirriba dhabe, namni fayyaa hin qabu. Wallahi laziim sammuun maraataan hospitaala jira, maraataan irra hedduun social media irra jira. Gartee arra nama fayyaa qabu kanama gorsu kanaatu awwa rabbi sodaadha waan akkanaa dalagaa jiru. Anaan maraata amma ummata kaan biratti ka caffaru, ka waan harkee haasa'u namaa kuni fayyaa qaba. Isaan normal activistii keenya jedhanii miti, hayyoota keenya, doktora keenya jedhanii bar kanaan bar kana kanaaf akkas jedhani. Amma warra maal jettanii, warra nama saamu geema qopheessee guyyaa kanaa baloo hojii yoonii manyaate hojii uummanni kun fannoo hojii numa taphataa bar. Fannoo Oromoo fannisa jirtu kana ammas yoo harkan numa taphatan hojii. Jara keenya waan ajaa'ibaan nuuf fidda yeroo hunda, amantii teenyas dhiifne anna dhibdan. Jara keenya akiraan tun isa hin duutanii jaaniiti walleen TikTok kana keessan iccitii waa isin ergan, ati hin duutuu abdiisaa namni siin jee jiraati. Bal'ama siiseen moo abjuudhaan argite. Yoo kan hin fayyaa qabne taate, yoo hin fayyaan qabne taate, fayyaan qabne taate, yoon TikTok kan argate kan hin fayyuu na fakkaatti. Namni suusii jaartiin jaarsi jala bultuu bar asirra ciiftee, algaa jala ciiftee, inni achiin ciisa, takkaa biraa gabbuutee tokko tokko walii gad yaafti. Wallahi lazim. Ustaaz Rammushaan nage, Intisar. Ustaaz Rammushaan nage. Saniif ustaaz Jaafaris mataa isin dhukkubsina, ija nu dibees, ijji namaa namni manzaraa fira gurte, namni ijaa hin arku bar ustaaza bara kana. Rabbi rahmatu nu haa. Laa wallahi amma isinuma salaama isanii isin tolseene malee amma tuu dhiiguma namaa kana fuudhanii maranii amma hunduma keenya keessaa TikTokii baa malee dhiigni hin bahu. Laa shak. Laa shakka fi. TikTokii Chaayinaa sanuu ka dhiigni keenya ka Chaayinaa dubbu, ka Chaayinaa jiru. Fooleen isaa. Na irra guddaan namaa immoo, wallahi irra guddaan shamarranii waa hundarra nitoo shabakaa warkaa fuutan qiyaamaa dhaabbate mana kana keessatti. WiFi faa warraa Ni kana irraa ife, ni kana irraa buuse. Wallahi narraa iki jetti. Haqiiqa wallahi kun narraa iki jetti. Ansin barbaadu. Narraa iki. Ustaaz beekama wallahi, Ustaaz Jaafar akkasuma beekama wallahi. Na dhagaa. Wallahi waan waaqiyaa waan erge isin hima. Waaqiyaa waan erge isin hima. Gizee waa nyaattu. Ool TikTokin bananne nyaattu. Sa. Maal qoyna mana shaayii dhundee dhuma buna dhundee kaana maasi galchee qiyaamaan dhaabbate. Akkas. Waraanni ajajami ati namitti nana ijumaan argaa kan konfeetu, ati jireenya kan konfeetu, ati qiyaamaan dhaabbate. Bar nama waan akkatti mana hundee dhabne bar jaartii wallahi halaali. Wallahi lazim. Jaartii meeqatu jaarsa kayyanii as keessa jira beektani? Jaartii meeqa ilmoo sadii dhoftee Hajaarsi godhee TikTok godhatee jaartii hedduu. Ilmoo ofii, ilmoo rabbi siidhaa kenne dhossitee as keessa taa'aa jirti. Akka goonu wallaallee woo dubbanne waraana qabdi. Uqsum billaahi al-aziim. Uqsum billaahi Waraana hedduu al-aziim. qabdi. Akkas. La la, Abu Muaz, dhagaa. Waraanuma ijaarrattee qabdi. Akkana. Iccitii gaafa duraasin waliin haasoftan waraana kanatti kennitee waraanni sun gadi baasee isin fokkisiisa. Na'am. Isin cal jettee teessi. Cal jettee teessi isin keessa. Soturiin hin jirtu, sin sattartu, si saaxilti. Ee wallahi halaal. Si saaxilti. Barakkataan wallaalle garuu Wallahi garuu tuuta qabdi. As deebinee gama rabbiittoo dubbanne. Aw, ilaa. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. رقيب عتيد. والله لا wanni katabame ana lubbuu qorraa kaasee wanni kataba, wanni barreeffames, wanni afaaniin dubbatames hundi isaa fuula rabbiitti dhufee Ya Rabbi. dubbifama. Eenyu kana jalaan bahu, garuu wanni nu dhibee jiru jaartii meeqatu shiftii as keessa jira obboleeyyan. Wallahi laali garee ijaarratee garee nama balleessuudha murteeffatee taa'u. Karaa meeqaan hojjetamee taa'u. Yoo isin dhaxxanii garee kanatti buutan, wallaahi balaan isinitti buute. Xinneenyi guddaan isinitti buute. Keessoodhaan bar akkanasi gochuuf deemna. Baratti nama akkanaati. Kana hunda isaa icciitii eenyu kennu? Haadha manaati. Isa shiftii as keessa jiru. Akka taanu dhabne boleeyyan. Wallaahi ituu beennu zim jennee deemaa jirra. Garuu in salaata. Yastakhfuuna min annaasi walaa yastakhfuuna min Allah, boleeyyan. Namarraa dhokatan malee wallaahi Rabbirraa waan That's dhokatan. true. Ustaad Sultaan kiyya dhugaa. Ustaad Sultaanis waa'ee Falastiin kana namni dubbatullee hin jiru. Rabbi haa tumsuuf. Jaafar kiyya, galatooma. Silaahuu hin dhumattu. Numa haasofina. Wallahi haala muslimni gartee Falastiin itti jiru kana akkaataa kana arginus. Maa kanas mee akkama goonu inni Diluma ta'e inni keenya inni isaa ruka qabu Abu Muaz ko inni isaa ruka qabu jedhe, inni dandeettii qabu, inni ulaa banii nama seensisuu danda'u, inni waraana seensisuu danda'u cal jedhee ilaalaa jira. Mee nuti maal goona? Oo Rabbiin jara hana saruu ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Innaa lana Du'aa malee wallahi maal. Rabbiin nun tumsaaf jee mu'mintootaafis Rabbi haa tumsuuf. Wallahi Rabbi haa tumsuufi. Nuufii miti, Falasxiinii miti, Aksaadhaaf tumsaa jedhanii har'a haasa'an lafa. La la, hin injifatama sun, hin injifatama, akkuma diitii lafa jiru dhumaatii miti, Rabbuma jira. Dhumattee bartune bi'iznillah. Ee wallahi. عاقبة للمتقين. Wallahi maal godha? Rabbi nasrii jala fafidu. Rabbi jedha nasrii jala fafidu jedha maal jedha. Abu Maazin salaanne isinuma argeenii salaata isinitti jedhe. Gaafa dura utuu TikTokiin hin jiraatin anaaf interview Facebook irratti Qur'aana waliin nafartan isin, ee wallah. Addaa banne nuti wallahi biizuma waa'uma da'awaa tana ummata keenya kana dhiifneeti. Gartee maatii hawaasuma keenya kana kufrii guddoo dhugaa sana kaafiraa kanatti achi garagalle, wallahi ustaada. Kana hin dadhabne. Wallahi. Kuni wallahi akkuma xiyya keessaa bootti ba'u jira. Fooleen islaamummaa irraa muratu, diinaa isaan baratu. Gaafa Ramadaanni dhufe islaama kaamila ta'uu barbaadaa bara. Allahu akbar. Gaafa sheenni shoorbaan isiniin jedhe. Haati sheenni shoorbaatiif haati shoorbaa amaamaa kana tuulee isiniin jedhe, inni sirbituun inni maal godhe gaafa sana bahee, astaghfirullah. Quraana kana isa wallahi Quraana Baay'ee kana isa. danda'a tuun islaamaa yeroo sanii bara hin argine. Ee, inni sababii kanatti fatara wallahi. Ooyyaa hundi Bakka fedhe mudawwara deemu. kaayyate. Kaabana kuta obbo Shimmallisiis hundi isaanii mudawwara kaayyatanii uummata Hundi jara kaayyatanii obbarrak jedhanii. Daawwiin deeman ee wallah. Saambusaa baatii Ramadaana saambusaa qophaa'anii jiru warra islaamaa irraa nyaachuuf. Kunis akkasi mala baasan warri TikTok kunis. Wallahi. شهر القرآن jedhanii bara Faatihaa qara'uu hin dandeessu. Baga dhufte sisimaa. Warra giftarii isaanii gurguddaa kana wallahi tana yaadannaa yaadu, warra giftarii isaanii gurguddaa, warra islaama haadhoo kana qul wallaa ofa waliin jedhanii soomana kana soomana mudabre kana keessa qul wallaa meejii qul wallaa ofi jedhaniiti. Akka ijoollee kalee nurra islaamottee qaraan, wallahi lazim ijoollee kalee isa islaamottee qaraan, wallahi lazim amma 20 30 jiraatee addunyaarra Faatihaa qara'uu hin danda'u, attahiyyaata qara'uu hin danda'u, suuraa xixiqqoo tana suuraalee tana qara'uu hin danda'u. Warratti qura'aana maafi hin jirtu, hin jirtu. Ani Waa'ee jaalalaa isumaan beeka. Abu Muaz, wallahi ennaan amma taa'ee ofii kootti yaadu, ennaan lubbuma koorraa kaasee waan kana xiinxalu, namni kun akka waan fatanaa darbee kalas kanaachi rakkatanu gara jennu achi Siraaxaa darbaa fi eenyu dabranii maalu maashi'itum akka warra wanni san dalagaa. Wallah akka waa waraqaa wayii fudhatee faa gammachiifame wayii. Akka ani hin beeku. Wallahi waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Wala uummanni wala shayxaanumaatu bal'ama seenee fakkaatti. Mee Abu Muaz, Bar shayxaanis TikTokiin ni banata akkuma isin jettani. Ee wallahi. Wallahi banata, nama fakkaatee dhufa bar. Manguddoo fakkaatee, qarree fakkaatee dhufa. Maali gaafa Nabi Muhammad karoora baasee akka ajjeefamu taasisanu nama ta'etti dhufe. Iisaa ilma Maryamillee nama ta'etti dhufe bar. Ee wallahi. Gartee hin dhufa. Nama ta'e dhufa. Si fakkaatee dhufe, afaanuma kana sitti haasa'a. Saniif salaata Rabbi isin raaqee bulu, jabaadha. Aamin, inshallah, jalaan. Inshallah isinis. Ustaaz qaroo goneeti. Ee wallahi inshallah gidee biraa raawwanna. Ayyo wallahi yaa Ustaz Jaafar kiyya wallahi. Ayye keessumaa wal. عمري طول الله عمركم. Ayye, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi nu haa qajeelchu, Rabbi nu haa qajeelchu. Ramusha. Bira turre fa nuti bar ila ganama nu bira sa'a 16 waliin as jira. Tapha seetan isin. Salaam warahmatullahi. Ustaz Abu Muaz. Ramusa Oro, jirtu. Jirtan. Alhamdulillah rabbil alamin. Nuti amma TikTokii malee diinni keenya qabamuuti de. Allahu musta'an. Dhiyootan eessa jirtu Oromoo? Ustaz ati bar ni callistanii ma fuudheetiin bika khayrii kana si naqee ni calliftaniira. Laa hawla wala abboo. Khayrumaaf calliftanii. Ganda bakka calaw jenne jidduu kanattis mariidee taane dhukkubsan hin fayyine. Atakkanuma jinna kaan ijoollee namni ijoolleen nama jala jirtu gaa maatii mana keessa kaan dhukkuba kaan fayyee gisee kun fayyee kanas dabarfata duffaqa. Bareeda Ustaz kun bareeda ni beetanii. Ziyaara khafiifi laa ba'sa xaharu insha Allah. Akkas nu haa godhu. Yaa Rabbi. Habibii babaattee haa.